namtittii tokkittii kana qabee cafaquu dadhabeetanii natti taphatti. Amma kanaatti ta'uu baatus gurri koo waan gaarii dhaga'aa hin jiru. Jireenya keessa jiraachuu dadhabdee waan hojjetteettis boqochuu dadhabuun si haa ga'u. Abbaan arge maaliif sitti gamnooma? Lafti irra deemtu qoraatti sireen irra ciiftu immoo bidda sitti ta'a jedhi. Ida sagalee keetiin yeroo mukuu na baasu. Hamilee naaf ta'edhu kana jabeessa. Dhuftee? Dhufee. Wanta haaraa maaltu jira? Namni si hordofe jira moo? Lakki namni hin jiru. Anjira. Idaa sin lamaan wal beektu jechuudha. Gaafa miila kee hordofee dhufee mana kana seenta jedhee yaadde. Sidha jechuudha kan sagalee koo riikardii godhee fidee itti kennaa ture. Ati garuu gantuu akkamiiti? Xiqqooma ishee illee saalfattu? Baga milkoofte. Lakki akkati yaaddamu. Waan tokko hin dubbatiin kana booda. Tasgabbaa'etti dhugaa isaa sitti himaa. Kana booda waan natti hin tokko iyyuu qabdan. Seenaa! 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 Maal abbaa kee jalistee dhaggeeffata? Maalin godha? Yeroo asii deemtu tokkoon faana keetiitiif of eeggadhu siin hin jenne akkamitti si hordofuu dandeessa? Ani maalittan beeka? Iddoo ta'e ga'een deebi'ee jedheetan dubbii afaanitti kutee bahee ture. Jallis! Afuuftu! Na dhageessaa? Amma sababa tokko dhaga'uun barbaadu. Akka ergama kana firshaleessiteetti dhaqiitti sirreessi. Dhaqiitti waan jettu jedhiitii amansiisi. Tole? Tole seenaan garuu... Sitti meera. Waan gootu godhiitii dhaqiitti seenaa amansiisi. In amansiistu taanaan garuu jireenya kee dagadhu. Dhamaatii koo tokkoon isaa sirraan barbaada. Tole. Ammayyuu asirtaa? Hello? Atattamaan si barbaada. Naaf hin mijatu waan jedhu dhaga'uun barbaadu. Rakkoo keessa jirra. Amma sadiis yeroo wal arginen sitti maati? Bakkuma yeroo kaanitti wal argina. Lammi. Yoomuun waa sirreessitaa. Lammi. Ija kee arguun barbaaduun irraa ba'e. Al tokko na dhaggeeffadhu maaloo? Isa kamiin si dhaggeeffadha?
Na duuba garagaltee hojii waliin hojjenna jenne namicha waliin hojjechuu keenya si dhaggeeffadha. Moo si ganeera satinaan jettuun si dhaggeeffadha. Seena waan siif hin galletu jira. Kanaafuu tasgabbaa'itii na dhaggeeffadhu. Kana caalaa maaltu naaf gala? Lammi akkan waan namaa godhuuf nan kakaasine. Waraqaa tokko irratti barreeffamni sarara lama qofti akkasi ga'uun dagatini. Amma narraa bahi. Tole nan ba'a. Garuu carraa tokko naaf kenna. Jechi tokko qofa akkasitti dubbadhuuf naaf eeyyamame maaloo? Maalidha? Dubbadhu bahi. Tole. Anii fi obbo Garbaan durumarraa kaafnee ol beekna. Gara mana kanaa akkan dhufu kan na taasise isaanidha. Maal? Isin na ajjeesuu fi? Maaliif si ajjeesna? Adaraa kee maaloo taasisina? Maaliif waan hin taane haasofta adaraa waaqaan? Maal gochuuf turtan ree? Shira keessan xaxxanii harka keessan keessa nagalfachuuf turtanii? Nuti dhimma si ajjeefnuuf hin qabnu. Maal nu gooti? Maaliif si ajjeefna? Dhimma mana kana keessatti hojjetamuu qabutu ture. Maal? Maal jechuudha? Eeyyee, waan hojjechuu qabnutu ture. Kanammoo unu qofaa otoo hin taane dhimma karaa seeraatiin qabamee jirudha. Karaa seeraa? Maal jechuudha? Dhimma kana seerri qabateera. Kanammoo qorannoon hundi xumuramee murtiirra ga'aa jirra. Hin ariifatte malee erga waan hunda xumurree booddee sitti himuudhaaf turre. Adaraa waaqaan irraa ba'i. Shira biraa keessa turtan jechuudha kan. Eessattan ba'a? Dhimmi kun kanuma hunda keenyaati. Obbo Guutaan yakka gurguddaa ajjeechaa wal qabate obbo Garbaa irratti raawwateera. Maal? Eeyyen. Obbo Guutaan maatiiwwan obbo Garbaa baay'ee ajjeesaniiru. An kana naman. Inni mirga keeti. Mee ati yeroo yaaddu obbo Garbaa maaliif hojii kana si hojjechiisaa ture jettee yaadda? Jallina biraa qabaateeti? Isaati natti himi malee. Shira sin xaxaa turtan maaltan isinii beekan? Jallina qabaatee miti waan miidhameef malee. Isa qofaa immoo miti obbo Guutaan yakka gurguddaa namoota baay'ee irratti raawwateera. Amma maal murteessite? Maal gochuu yaadaa jirta? Hin beeku. Bitaanatti galeera. Dhiifama naaf godhi malee anis taajjabeera. Maali? Maaliif na taajjabdu? Nama jireenya mataa isaa jiraachaa borii isaa jijjiiruuf dhamaa jiruuf jettee ofii kee dhabaa jirta. Mee yaadi? Siif eenyutu dhimmaa jira? Laali, hiriyoota kee keessaa eenyutu si waliin jira? Otoo rakkoo ulfaatan tokko sirra ga'e eenyutu fiigee si qaqqaba? Qofaa jiraachuun kee maaf siin galu? Naaf gala. Sin hubadhas. Kana hundumaa immoo wallaalee miti. Garuu maal godhu? Mee kanatti falanaan jedhu. Adamoo deebii keessaa ba'iitii jireenya mataa keetti jiraadhu. Ofii keetii wallaansoo qabi. Afoo. Waan siif hin galleetu jiru. Otoo isaan akka garaa isaanii na fuuldura fandallala adeemanii garaa isa kamtu of seena callisiisa. Ija koo akkaman godha. Hidhadheen adeema? Namni yoo deeme nama dhufa. Ati ofii kee yoo dhabde yoo eenyutu bakka kee bu'a? Kana yaaddee beektaa? Isheen jireenya mataa ishee jiraachaa jirti. Atis jireenya mataa kee jiraadhu. Yeroo dheeraa bakka kana teenyee amma dabarsin osoo hojii tokko irratti fulleeffannee gaarii sitti hin fakkaatu? Tarii maaltu beeka? Yoona isheenis isaas taa'ullee asumatti nu argituuf nama mul'ata hin qabne nu seeteti. Durbi immoo dhiira mul'ata jiraatuuf du'uu filatti. Maal tarra abukaatoo ishee taa'artoo? Abukaatoo isheef ta'uu miti. Egereen keenya maal ta'a? Akkanumatti itti fufa? As teenyee afaan duwwaadhaan amma yoomitti maatii keenyaaf gaarummaa qofaa hawwina.
Annillee dhugaa keeti. Natti barfateera. Kanatti narmee godhafe. Amma isa akka yaadattuuf miti. Nama sin barbaanne otoo barbaaddu wanta si barbaachisu kan boru deebitee argachuu hin dandeenye dhabaa jirta. Innis dargaggummaa keeti. Boru gaabbiin quba nyaachaa jiraachuurra irriiba keessa jirru keessa dammaquu qaba. Tole. Itti yaadaan deema. Akkas wayya. Anammeenya qabaadhe si miidhuudhaaf yookaan immoo faayidaa gara biraa barbaade guutaa miidhuudhaaf miti. Dhugaan guyyaatti eeggachaa ture tokkoon sitti hima. Amma sababa baay'isuu dhiistee maaliif kanatti ture jettee natti himtu? Hiriyaa turre. Waliin daldalaa turre. Garuu harka lafa jaraatiin garee ijaarratee shiranatti xaxee harka duwwaa na hambise. Akka carraa immoo yeroo sana harmeen koo dhukkubsattee turte. Uff! Amma sababa biraa keessan fidinni. Rakkoo kana qofan baruu barbaada. Anis isa wajjin wal'aansoo wal qabuuttan maatii koo irraanfadhe. Waan hin harkaa qabus waan isarraa na hafte sun duman fitadhe. Garaa biraa immoo guutaan halkaniif guyyaa na dhabamsiisuudhaaf dhama'aa ture. Yeroo maatii kootti deebi'u harmeen koo laafteetti. Ishii wal'aansisuudhaafis carraa hin arganne. Kana malee immoo buleettiin koo isheen xiqqoon dhukkuboonni dhukkubsatte turte. Kanumaan utoo jirru harmeen koos boqotte. Gaafuma sana gaddarmee kootti irraan kan ka'e naasuudhaan obboleettiin koos boqotte. Guyyaa tokkotti isaan lamaanuu awwaale. Nama gaddisiisa. Garuu wanti kun dhugaadhamti. Jechuun koo si amanuuf ragaa biraan na barbaachisa. Kaartaan lafaa kan dhaabbanni obbo Guutaa ammaa kun irratti ijaarame keenya ta'uusaa faayilli garaagaraa kan agarsiisu sittan agarsiisa. Inumaayyuu abukaatoo yeroo dheeraadhaaf dhimma kana hordofaa ture waliin wal si quunnamsiisa. Tole. Naaf gala manuudhaaf hin ulfaatamu. Dhugaan immoo ilma waaqaati. Siinsi amansiisuudhaaf jedhee nama qulqulluu akkamitti ayyakkamaa godha. Haqni jiru kanu. Tole ta'u. Hello Arbi. Nagaa kooti. Akkamatti? Wayi koo maal yaadda? Kana gidduutti waan haaraa maaliitu uumama? Ay Arbi. Abbaa manaa waanuma harkaan hojjetatan sitti fakkaatamte. Amma ka'anii yemmuu maaltu ta'a jetteeti. Mee jalqaba waan an jalqabeen xumura. Ati immoo mee Arbi waan tokko qabnaan galiin gadhiistu. Galgala haasuuf ni miti. Ammatti maaltu dhalate jetteeti. Sudaan kinaa galaa. Garuu akkati yaaddu kana salphaa miti. Salphaamatti kaanee heerumuun jira. Mi'a ta'u. Waan hundumaaf isiniin bilbila. Ijoollee naa dubbisi. Tole. Kamsi. Nagaa. Maali maal taatan? Waan hin taane maalan qaba jetta. Maal taataniitu miirri keessan sirrii miti? Amma waan isin jedhu qalbiidhaan na dhaggeeffadhu. Namichi sun dhabamsiifamuu qaba.
Namicha kam? Garbaa namichi jedhamu daqiiqaa kanarraa kaasee jiraachuu qabu. Irratti hojjechuu qabu. Hojicha dhaabuu qabnaa. Agriimenticha addaan cituu qaba jettanii turre. Amma waan haaraa maaltu argame? Amma dubbii qotuu dhiistee waan isin jedhe goote maal qaba? Sirriidha garuu waan ani hin beekne akkamittiin godha? Isin kanaan dura wal beektu moo? Namichi karaarra kaasee daa'imummaadhaa kaasee tan harka irratti hin baadhee guddise. Guddiseen garuu armatti guddate. Guddiseen irratti guddate jechuun maal jechuudha? Seenaan isaa dheeraadha. Namichi bofa. Bofa yoo mataan ajjeesin biyyuu arraabee ka'a. Kanaan dura ajjeesuuf yaaltanii turtan jechuudha? Amma abukaatoo isaa ta'uu dhiisiti karaa isattiin dhabamsiinuu ijeesse. Kun baay'ee ulfaata. Lubbuu namaati bara. Kun ta'uu hin danda'u. Maaltu ulfaata? Maaltu hin taa'amu? Wanta xixiqqoo kana akkanatti sukkumanii biyyoo irra deebisuutu namatti ulfaataa? Anatti natti ulfaata. Isiniif immoo amma kana salphaadha taanaan ofii keessanii gochuu dandeessu. Seenaa. Na amani. Wantan kana dura waadaa sii galee hundumaa siifan raawwadha. Maaloo kana qofa na gargaara. Namichi dubbii natti jabeessaa jira. Yoo tarii ajjeesuu baanne illee akka inni hin duune akka inni hin jiraanne taasisnee sirreessuu qabna. Mee waan kanatti yaadee sin beeksisu? Yoomitti yeroo hin qabnu bara. Kun tolee jettee tarkaanfiitti galuu qofa. Beellama qabachuu maaliif barbaachisa? Isiniif akkas ta'uu danda'a. Waan hundaafutti yaadeen sin beeksisa. Tole, haa ta'u. Akkuma jette naa godha. Isin jecha keessan kabajaa malee kan koon dhibu. Isaaf hin yaadda'in. Kun amma siif xumuru. Isa walumaan ilaalla. Tole. Guutaa. Akkas taanaan garbaan dhugaa qaba jechuudha. Yeeyyii gogaa hoolaa uffate jechuun kan akka keetiiti. Yeroo dhiyootti immoo waaqni dhuma keenatti agarsiisa. Hello? Hello Giifti akkam? Nagaa kooti. Hojiin akkam? Homaan jedhu. Tole haa ta'u. Namicha sanaa bilbileeti boru waaree booda akka inni dhufu godhe. Tole. Amma bilbilaaf. Hayyee. Waa'ee hojii isaatiin wal qabatee akka inni qaamaan dhufu godhe. Waajjiruma keenyatti akka dhufuuf moo? Eeyyeen. Garuu akka waan inni irratti hin argamnetti fakkeessiti akka mariin jirutti waame. Tole. Waa inni jedhu adda baasee isinitti nima. Tole. Sin eega waan irra geesse deebisiitii natti bilbili. Tole. Nagaan tura. Nagaan. Maal shittoon kee har'aa garuu? Hin urgaa? Kanaafanan jedheen mataa keessa na fiigaa jira. Isuma yeroo kan dibadhu hin dibadhe. Garuu waa sitti mufan.
waa malee urgooftuu kana dibattee hin baane. Jedhimee natti himi. Mootii waliin afeerraa irbaataa qabna. Dhugaa moo? Sitti meen ture himna dhagaa horiddee malee. Maal natti himte? Gurbaa yeroo si bira ga'e waa'ee qorannoo dhiisetti jaalalaan qabame moo hin qabamne jedhetti onnee isaa qorachaa ture. Isa dhiisiti. Nama ajaa'ibu garuu. Maaltu? Namni akkamitti hariiroota waliin hin qabaatiin irbaataan si afeera jedha. Saanuu wanda bu'aa afeerraa irbaataaf ta'u uffadhu kottu naan hin jedhu. Ahaa, uffannaa kanatu afeerraa irbaataaf kan ta'u moo galtee jijjiirattee dhaqxare? Kanumaan uffadhee dhaqa. Sichi manatti galee wanda boo lafarra harkisaa dhaqaafi. Hoo! Erga dhaquun keenullee waan irratti affeeramte isa fakkaattee dhaquu wayyuu? Yeroo akkatti na ilaaltu maaliin sitti fakkaadha? Asiitti 11 walakkaatti baana. Isa waliin immoo sa'aatii tokko caalaan turre. Mi'aa ta'u. Isa kanaaf ragaa ammatti waan hin qabneef ganama gabaasa sanaa fidi. Kan kee raajin illu bilbila kee kaasi. Ila. Gurbaa maal abbaaniif na hordoftaati? Yooma si hordofe? Yooman si hordofe jettaa isaa na gaafattaa? Na gadhiisi! Isumaa na gadhiisan taati. Na gadhiisi! Hin gadhiisu maal? Hin gadhiisu jedhe. Na gadhiisi! Na gadhiisi! Na gadhiisi! Na gadhiisu jedhe. Siin hordofne na gadhiisi! Isaan dubbattaa. Maal gochaa jirtu? Maal gochaa jirtu? Gadhiisi. Walaan horii kana. Maal taate irra qoomsa malee? Maaliif tan beekan? Lafa kaatiin na hordofti. Sin hordofne ati? Sin hordofne? Ati na hordofne ta'e akkamitti akkatti na hordofne sin agarsiisan? Quufa keessan isa bakkeetti bartan iddoo hojii fiddu? Ani maalin balleesse? Kana balleessiti naan jedhime. Dhimma dhuunfaa iddoo hojii fiduu maaliif barbaachise? Hojii isinitti kenname hojjettaniittu? Nama guddaa mineessan? Maaliif na hordofa? Maal narratti arge? Hojii si yoo ta'e kunoo isa gaafadhu. Xumurii naa deebisi argan jedhanii torbee 2 dabarse. Callisi. Waan sodaattu maal qabdu yoo si hordofe? Moo asii baatee waan dhoksaa waan hojjettu qabda? Waan biraa maalan hojjedhaa? Waan narratti arge inni sitti himuu malee. Akkasii. Baay'ee gaarii. Kanaaf deemsa keessa wal qoranna. Ammaaf sababa biraan barbaadu. Kun carraa keessan isa dhumaati. Amma deemuu dandeessu. Maal siin jette? Balleessaan kan saataan maal godhe na dabaman jettuuni? Yoom carraa nu dhaggeeffachuu nu kennite? Maal godhe jedhee si qabate? Na hordofaa turtee naan jedhe. Dhugaan hordofeera balleessaan kan kooti. Isuma yeroo kaanii si arge moo? Yeroo laaqanaa akkuma yeroo kaanitti jedhee osoo hordofuun amma libsuu ijaatti bakka inni lixeen dhabe. Yeroon ija facaasee isa barbaadu na arge ta'a. Situ ofirratti barsiise ka. Hundaaf ammaatti tasgabbaa'e. Tole. Yeroon beellamaa kootis ga'aa jira. Amma deemu kooti. Amma uffannaa kanaan nan deema jette ka. Amma barbaachisaa waa'ee uffataa osoo hin taane
Wanta inni na barbaadeef deemee bareen gala. Jedhi ka'a. Yeroo bashannana gaarii isin haa ta'u. Sitti namni. Jedhamee nagaatti. Maaltu nuuf haadhu fure? Filannoo keetii wayya jedheen si eegaa jira. Lakki uumaan barbaadu naan ariifadha. Maal jechuudha? Dirqamadha. Mootii maal warraaf na adabu ifama. Maal irreen calliste? Haasa'ii malee. Tole. Egaa bakka hojiitti bee kallattumaan waan ani dhufeef na of golchi. Garuu sitti bareedee jira. Galatu rakkoon qabu. Waan asitti mun qabanaan jettee turte. Xiyyeeffannoon kun hundi sarara ture malee qophii hanga kana ga'u eegneen ture. Hundaafuu darbeera. Maal natti muuf turte? Eeyyeen waan asitti mun qaban ture. Maarri dubbadhu ka? Akka yeroo darbee dubbii kaastee dhiista taanaan akka hin kaasne maalu? Lakki har'a wanumaan dubbadha garuu eessa akkan eegalu wallaalii malee. Maal jechuudha? Waanuma jechuu barbaadu jedhe. Deebii. Si jaaladheera. Maal? Kunillee qoosaa ta'uu qaba. Kanaaf amma qoosaa dhiisitee dhimma na waamteef natti. Lakki qoosaa miti. Si jaaladheera. Dhugaa keetii? Dhuguma na jaallattee? Eeyyeen dhugaa kooti. Dhuguman si jaalladhe. Mootii, of gaafadhu. Amma sirra deebiitiitti yaadi. Kana booda wanta of gaafadhuuf ofiin mari'adhu. Si waliin jireenyi koo gara fuulduraa akkam ta'a? Jiruu qananii qabu. Kan hawwii nama hundumaa ta'e akkamitti akka waliin jiraannutti yaadudha. Ani immoo maal akka yaade beektaa? Maal yaadde? Ilaa mootii. Ani yaada ammati kaastee tokko iyyuu hin qabu. Karoora isaas ta'e hin qabu. Kanaafiyyuu yeroodhaaf amma miirri kumsi keessaa badduttoota wal arguu baanne gaarii natti fakkaata. Maal jechuudha Deebii? Sababa miira kootoon dhofkatiin iftoomnaan siin haasa'eefi? Mootii, maal akkasitti nan hubati? Garuu immoo yaadi koo akkuma nama sitti miidha. Amma deemu kooti. Deebii, maaloo tasgabbaayi?